Rediyum dandiyaka dandiyaka wabi sababia. Kabajam tota fi da gefa tota hordof tota radio dandiyaka kan kabaki bambahadian biyakeza biyalatin hordofa jirtan. Kuntam sasa radio dandiyaka guya sabti guyarda klakof sabiyakeenat bitote sasadet. Barakuma la mafkudan isinif tamsa jirtuda. Ega kopikeena guyarda kesat hala waitawa gubbarati. Ega kesumma kabane isinif di anejira kesumma kena nama argite biya san kesati. Gazet esa taudan TV oromia rati hojjeta ature nama dalata godina guji. Magala nagele borana ta efi akasumas. Yoro amma biya ala kesati jira hala biyettin kesa jirtu. Kabatamni biyettin kesa jirtu. Kanordofa juru da isa ujjin turti tasisul afjirra. Namni nujjin juru enu da kanjeru balina dan kesumma kena rabarata. Makan isamu, gazet esa, badasa hailu jenama Mejal kabah isa siman negara kopi khenati terkampan nama tadure Heddu tu kufjirra, ega nufana buana ferrak Jal badasa yoya Yoya nageri badar Hamza Badar bara faya abbo Faya galati wakam badin isin jajabo Irricha, enu matiran naga atakam irricha Bara faya Ani lem faya, nagi umamangu na wambia kena kupata kawa kanani gafi gadda gafi amboga madatuma akanu akanu majijir Jiru ntufata nuduan sanuda wani jadama masi Nugaba ante jalbada saati ni nam gazet esa turte gazet esa ni Nam hawasa itilihin na dan kubakabu da rakku hawasa kana kanandura lewaan hawasa jukun kedarbe Midam hawasa kana dukabute kubakabdawan taif meda gefatota kena fi Badasan enu da wanjidur rati hajal kabnu Esa dalate, esa gudate, esa barate. Wanjeru kan tu koranu ibsiti. Amamu esa jiran leka jadi utinuas. Benda sah hailu ejar sa kuni kodenu mukjiti dalate. Dalo thani har kallo baki itu gudate julmati jajal kabe magale negeliti kodenu mukji bahati. Makuta toko fakul alamal cuma berdegi fiten dua ti barum sa negara Finfinnes an University Finfinnes diskilo tuve gazet summa fi journalism and communication barum sa jero University Finfinnes ra dijar kabatin ebifame na chinduba gafas ITV saganta saat haba ujudam join gote achi sene egi sene dua ti akasa saat ete ETV ni saganta televisioni oromia san ifkesa baste televisioni oromia len ifidante tegar adama gudante gafasin gudantu ngriyoz besto tatene urra jalkab saganta televisioni oromia adama jalkab si setene haga dika egia choja den dubati hali toktokowa natamijayi ni ifi kesa tu gaf sanfa hunna haria namaman tana jurnalizmi barate graduate gurewaan tete fuyu akkaatan hojimaati garin toktoko wannan abu wannan durambarate fi kachit hojjat unanjada wangara garati kambarate katibi angazetes anifisea isana mo kuno umatikul gomani kanafa wambungkullo kanafa wandidiko kekesa wambiraf jolle odesitu odesi namanjada ni kana mugdo natan tolle nasal pachiftille hamleti jelle gadina taddi ammo dalotalle namakasisa wan inte ni finjal danne hinji behin funfadde funfanna hujisan ke sabaye ngo duba fjedamtu join gode ngo san aduma hojjati sajiru baisa acci kessa huji gaska summa ise bay sanira takate abotin ango tokko hordofin ratin isne ngo san le nase netin jede mirga ummataati fuwan toktoko dubbachu itti fuufe kanaaf jecha ni jubasan keessal adoo guddoo hin turini nahidani harkallotti hidame nageelletti woynebeeti nageelletti hidame dubarra mo godina boorana woynebeeti yaabello faatti akkasiin hidaa dabarse wujii kamuyyu akan hojjetii san dandeeamnelle hin godhame biyya san keessatti akkasuma akkasiini gaafa fincili jajjabaan ammaanta oromoon harkaa qabdu kun jalqabu wanni master plan ini jalqabu kun adoosiin hin jedhiniin durat kongresii federaalistii oromoo keessatti waajira san keessa head of communication and the media ture hojjetaa ture baqqalee garbaa fawliini dr mararaa fawliin gara wallaggaa gara arsii gara harargee adde deemisaa malle cufaayyu lafa shawaata na duudii deebne dhugaa jirtu dhugaa ummataa dhagarsiisaa turre anillee waraabisaan waan kana miidiyaan geeysaan waliin hojjetaa ture achiin duuba ammoo xiyyeeffannaan ilti mootummaa anarra fakkanaan dhufte dubarra ammoo filannoon hatameennaan waa'ee filannoo san gubbaarrattitti gabaas tokko kan nuti gabaasaa turre ka miidiyaalee garagaraatiif keessattuu OMNiif gabaasaa turre anilleen dhuunfaan innaa hedduurra deddeebi'ee dubbadhee jira dhugaa san saaxiluu kiyyaanii jiraatis akka hin dandeenye hin beeke aggaammi ajjeecha assassination attempt dalaa miliqee dhuma bara kudhanii kumaa
lamafudani shani gubati gara Nairobi bakade jecha jala milike badasa ilu ejersa jecha kanum ama kanada ajira ega heddu galatomi badasa kidansanu ibsite aga alatte kase aga baratte bakati baratte bakati guddatte akaswas bakati hojjatte argite modu maratile mo rabbin baga ajecha war sirat agame sanchufa binessota sanchufa jalati baga rabbin sibase baga sabakan ketifille hojjatte sabakan afojjachumme akam miyani sa akamitti mi akamitti ibsita sabaf hojjachun ummata afojjachu tok wanjedu kan carra argatani saba hojjachu wanni fakkatin isille injirtu jirenna dagartu kunnami woli jiraata iti challa injiraatu kesattu saba qulqullu saba balcha koromoti hojjati sa wanni fakkate takkatin isille injirtu gaadu batisa fi saba iti challa si ifu kuffatu saba durfasi kennu gaafati bisan gaafatte caamula anani namanama kennu waan qabu waan dandu duutin ilman talafi galkarota fi gara dura saba dabarsi saba barbaadu saba qulqulluu akkanaa carraa argatanii hojjechuu jedhii si dhugaa haga barbaadame ol nama gammachiisa haga lafa tanallee bahe hedduun keessanillee sanuma amma aktiivistoota jedhan kun seenaa Itoophiyaa keessas nama haga Oromoo aktiivistoota qabu hin jiru. Kana jechuun ilmi Oromoo kadhatate marti isaatuyyuu Oromoof quuqamaa jecha nama qulqulluu waaqii qulqulluu dhale waan ta'eefu hujuma lafa tana keessaatuyyuu hin hojjedhaa jedhee gaafa ka'ee deemu. Irraa fagaatisan dandee odeeffannoo rakkennaa irraa fagaatisan dandee odeeffannoo biyya keennaa irraa fagaatisan dandee gaafuu haga diqqaayo deemu kaani mobaayilii fiyyaddee haga diqqaayo deemu bada ijoollee uummata keenna maan teetee jirti oromoo maan teetee jirti qabsoon teenatuun maan irra geettee jirti aktiivistooti maan irra jirti ilmaan intalti qeerroon maan irra jirti jedhee suusii namatti akkeeti jecha biyyaa hojjatii sabbaa kiyya. Hedduu galatoomi badhaasamee waan ati gama hojii kan kee irraan argitee wal qabsiisee aggaammii hedduu sirra ga'aa ture. Gaazexeessaa turte TV'n isaa tafoo yeroo jalqabamu san warra jalqabee irraayi waanuma miidiyaa kanaarratti miirarraanee haa gaafannu biyyatti isan keessatti si miidiyaa namdhiyoo kan argame miidiyaa uummata uummataa xiqqoo urgaa'uu jalqabe miidiyaa OBN jedhan kanaaf akkasumas itti gaafatamtoonni waajjira koominikeeshinii Oromiyaa yeroo dheeran booda kan akka Addisuu Araggaa qixxeessafaa waan dhimma uummata akka gaariitti miidiyaaleef ibsuu akkasumas gama toora feesbuukiinillee barruu daddansaa barreessuu warri kun yeroo tokko barruu daddansaa barreessa yeroo kaan ammoo argitee irraa callisee harka gabaafatee taa'ee ilaala akkasumas miidiyaaleen akka OBN kun yeroo kaan argitee waan uummata kan ajaa'iba bar OMN fi raadiyoo daandii haqaa waan gabaasu san isaan biyya keessaa gabaasaa turan yeroo jalqaba tokko saniin booda warri kun boodatti deebi'ee dhaabbate akka gaazexeessatti mee yeroo ammaa gaazexeessummaan biyya keessatti tajaajilaa turte kanaan dura yaadadha gaazexeessitoonni hedduun TV Oromiyaa irraati baqatanii gara biyya alatti ba'anii ture akka Daani'eel Bariisoo Hareeriifaa namoonni hedduun baqatanii ba'anii jiran hedduun isaan fakkeenya akka Abdii Gadaafaa warri kukuncufnaam kan amma OBS gubbaa hojjetan irra caalan isaanii warra achi keessa bahan hedduun isaanii isi qoy waan nama dirqisiisutu jira waan kan waan ati argitee ittiin amanne akka dubbattu. Waan immoo argitee asila ibsuu barbaadu akka ittiin ibsin kasi dhorku waan kamee irraa xiqqoo nuu tuqe keessa muuxannoo qabaachuu wajjin fakkeenya OBN illee fudhadhuutii warroottan itti gaafatamtoota koominikeeshinii kanallee fudhadhu muuxannoo qabdu wajjin irraa nuu ibsi. Yaa Hamzaa hin jirti waan akkamiiti jira seetaan nama keessa jiru waan san dhageessi danda'a keessattuu gafaan televizyiinii dhufee televizyiinii Itoophiyaa dhufee jooyin godheetiin jedhe akka malee nama ajaa'ibsisiisa warrooti naan dura jiranurraa waan tokko dhagee sagantaan afaan Oromoo akka malee beekamu sagantaa dhangaa jedhamu tokko fa'aa jira sagantaan sun dhiqquma naan dura bahe sagantaan sun sagantaa bashannanaa yeroo ijoollummaa nu daawwannu sana jechuudha. Akkas kaguyyaa sabtii sabtii akkas sagantaa beekamaaf jaallatamaa hagas sanii gaafa Oromoo tana dadhabsiisuu barbaadan jaallatamummaan isaa dabalaa deemtee jennaan sagantaan sun akka hin dabarre godhiisa jalqaban. Gaafa sagantaa san godhanu waan jedhanii halaafiin sagantaa sanii namni kutaa sagantaa sanii hoogganu waan si ajaa'iba buleessa kiyya uummata Oromoo martisaatu iyyuu haa dhage'uuti sagantaa san namni hoogganu dipaartimentii san namni hoogganu nama Tigiree ture. Gaafa sagantaa san baasa. Gaafa sagantaa afaan Oromooti quba qabaadhu gaafa sagantaa san televizyiinii Oromiyaa irraa dhaabsisanu dhiyoota akka malee fincili guddaan uummata Oromoo keessaa ka'ee haasa'e guddaan uummati kanaa kaan odeessee akkamiin sagantaan kun dhaabata afaan Amaaraa illeen ammoo indeet dhangaa ibbaarraraal waan jedha uummatiin dubbata turan. Achiin dubbo waa inni jedhee beektaa dura bu'aan sun nama afaan Oromoo dhageefu hin beekne waan ta'eef sagantaa hoogganu sanuu maqaan beeku wal tarareen
nante minuna chuno isin nama kamiti odun arasi odessa den tangazo se yame tobe kadol takaba odun arakasi odessa den tamani isini ormo kunu kwalta chala chu nama isin dandeatu yunjirre amma te jettani danga ari ame jettani duga dubati saf nemi danga jedamu wajira kana kesa katarame beka yom ari nama danga jedamu wolta jiwa gubakan bakatirtu wa kadubati no bakan jirumut worana andure jirunna tahim na hamma sadarka kanatu wan jirutu mbe kan je chor wan kan hogganan kubayu hin qaban sagantumo hoggani sajiran sanu yu ma akanni te kubayu hin qaban yo gara dalota ke nati dufne un kun dufne saganta sanne kujjati sijal qabne satama o jijirame satama o kesu se ne najal qabnu di tv na jirru anna ajabe anni gana ganni ke darga gesa yo le warifatu hin qabu wan natafakkate uban natafakkate wa hujjati sa dande usiyatu yo angana malufu kama sawqa ministeri matadar da bejedani matan sanija imma somali dimma kana ubat wan takatil hagaji ajha asim jira futi fojjetun dandeta eshi kana tidis kalma fu dimmi somali cupa mejecha somali etiopia woldabana no sayro san ke satin jira turwante te fu barakum lama kum lama aftoko akasi sant jira shababi wolqabate yo ammo ganama dibi andi ufan kir hello satava program no aw e satava eshi dimma kana ubat bashir drobu a suwani kature albashiri sanfa ict ni mali musti adunya fa hiferoni de muture selezi im albashiri sanfa gubat wan takatelu dubati san dande tanu kambir bi sajir wajir prime minister ti bilbil eshi yo kana tu chukte tin jet kan kr bilbil ra esa bilbil tan noti wajir immigration ra bilbil sajir ra di makana kana ko jeti san dande tu jeden at the end of the day ya nat la tu kan woni akti akati hoj tu ca yama majira woni sif la fajira wa e ju masnul ma ta ma ta najidan kana wa e gulgomani harabuna afganna wa e kana wa e kana wan di ko mane wan jajjadudu di sido gane jiran yon sun yo warake ne jiti fa ittihdani haga amma hida kesa haga rosani di hida kura wan tete fuju warake ne jiti ilal cisani hujjati san dandetan wa e siyasa bi yefti ilal cisani kesa fomito ta ilal cisani hujjati san dandetan jidani hidani namasa kalani jiran televizinin orami alle yanati haga gara televizinin orami a demnel wonukun jalabai san dandem mekniyatum televizinin etiopia oromia board imbulti boardi sana mo nemfu woltakabu drobu a nan otio kana mo presidenti woltakaba jicha kana fjej ilaje presidenti sanititi isin amantuman kasin amanamtuf umat orom oti badonteni motuman nan oromiatif yokana mo presidenti amantuma isi wantete fuanta katil dubati san dandennu wanu barresu bekal wangu wurda ameti siyasa jejjeba hamal em yo bishoftu gubba bishan injiran metete yonanno asira kine to ko umamete injed bishanu ma wolqabate transporti wolqabate yonutin esina jenno angilin isadir qama jijjirama bishan injiranu akana kan injiranu kanarra ka e ummat umate akana ta ejeden ugajist yonu dubati saf jenno kan jijjirani bishan injiran ture amma garura kinna jirusa maksuda yokan hi kuda fi motumman bika kana hojjati sajira jedame percenti motumma hojjati sajira jedani ummatan soban kuni shantama acci olta rakkinni ummata mosarkan ittin ibsanu ka umsata ajecha maybe jechalaman sagar sadar haga sekandi kudani shawani chaali akana rakkin akana jira ture amma garu hi kame yokan hi kam ufdem akanu tijennu nu durqi sizatun hamza ega heddu galatomi jalbadasa qabti wani dukhafte heddu na magaddisi sabi yetti sankesatte ga biye demokrasi bullajette biyetti sunni argite fakkesin isin hojjetwan heddu da wan kana mu afanu makanke ra mutanno qabduranu qodu hankete heddu galatomi miatin dalata nanno godina borana ati argite ummanni kenna godina borana fi godina guji ummata argite wan heddu din qoda targite danga qof argite walitti dehenna dan argite qodachu qof sontain ummat wan heddu wal fakkato tibba kana gar godina borana kana qabaddesin kuta godin borana hankes targite ajjechan sukannesa numata ke narratti magala moyele ke sagge fa majra kuba qabda tarkan fi sukannesa umata ke narratti fudata mekan bi fakami dan ilalta umata ke nakana yero dera da fi baro ta dera da fakar maccun kursa turani atille in kuba qabda gazete salle ta oji nanno sanit dalatte argite umata ke naguji fu mata borana ratta akka addatte ke sumatu nanno borana kanratti ibban inni gegge fa mature mi bi fakami dan ibsita wan argite guya de ngadda sanama ke nalle fitani argite wan san dogongora
wan kan taate jirani namota hidani jiran namota idan sanile dabarsani kennan jiranu worrota wan kan rati woni kundo gongora mite dan ka taaye dan dalle hida jiran me wan kan al moli galati na kamitti lalta wan siya ja iba hamza na nota ne mida sebe kana moti buli as gulo tana zaban as yo kana haka social media kun baballate tin jede wan borana da ge isa jalqaba male lafti tun mita fi mi chadanga hin kanne ormia addedi birra almost bif adda jede mi setan de nun huji akana kanat tijira gara mo yale kanat gara borana kanat nemi kudani nemi kudani wo isi woma yu mati sa yu hin dande duga dubati sa bari batu du di dua wata dari bijeti hi ije sa ka mo sumale aksani le ije sa nan non kunan danga wa tete specifically kamo yale gubba jal kabisa fi wante je ne tolfam tokofa sati amma tane kesat hamisen umata romo all to kejira samay to kejira ethiopia kesat enu lenu ndura hinjiru ummati tokuma barate tokuma sha kale jabate gara durade misajira wonu kun ammo daga hin sodati wonu kun daga hin refati tokuma tan bitinne sisafi academic wodin qabanne wonni finchile harda cina wolagati jalqabe harargeeti jalqabe jiddu shabaati jalqabe boranaf gudu akajille haga mumne danga ati demisajira wante te fuju nama kana kana refati sani uji mana academic kenani akani woljala harcaw akaduri kan yo ebelu kan ijefne ebelun kun da rendubatu ebelu kan hine amo ebelun ku wan dibi wonne jeda cuma afan qabate useta shatti jettun wa kana kana nama kana catti si safi ummata moyale nama wan takattille hakkan qabne miskin fajrat sajiru kana kana wan kan raddisani amo badintu wa harda jal qabe mot biya ku wan kan male wan kana bakka heddu ke sat raddebe deddebe ejira dangam borana kaduri asii ka e gadi e sa e gama dirtif gama libani en boranni la hadanga barto qabature lefti inni qabusuni godinale wodakka akasha ajiran kana fake satti anan tokkochi borana godina shawa fake sajru yokan ammo arsi gara jiddu ke sajru akamale cal la fado ormia fado ormia raduri godini borana tokkofature bal inna jecha la fasanguya harda kan hagu maqoda kuma qircha hagu maqodan hagu maqodan hagu somale tilakisani garri jedi gabra jedi namote dunna no san kubata worumma gosa somale kate anu mahana f digodi le din kubatti nama kana dudi gitti sinetini samu wasamani danga oromia kadur moyelera nagenra ka kilometer ibalama kature kan guja harda kana gabas sani magali moyele tuju gutwan gutu tarka borana akasin injirale tolchani jirani sani le brother retin magali nagelle magali guddon godina guji akasumas kaborana len wolta qabanu folin ke sajiratanu barqulen sagal tamii turba referendum mi somaleen gafatte lafti danga hi qabne gandoti heddun isi gara somale tiddebe ejira ammalle yenateete magalu manageelle sanu idabaste kenni safi daddi malade sajjirti duba devi satin jirtu jecha akuma moyele kodde selezi harqati mi olte bulte jirte chafede ey heddu gala to mi meke satta amma dimmataaye danda rahida mi kana wonni kun dogongora miti nama kenna kafittan argitani itti yaaddaniti nama tokko fitani dogonguraan nama kan finde jechuu kana ammallee immoo dabalata ammee amma sirnama mootummaa kana keessattu amma oppidiyoo haaromtee tiim lammaa jedhaman kan hedduu adamsaa jiran warra itti gaafatamtoota oppidiyoollee itti gaafatamtoota poolisii komaandoroota heddullee adamsaa hidhaa jiranii taayyeelleen hidhamee jira gammaa wanni tokkoilleen gara mootummaa naannoo oromiyaatiin wanni dubbatame takkaileen hin jiru komaandi poostiin kun akkaataan inni ittiin labsame atillee hin quba qabda nama fixanii waan san dogongoraan jechuu sanii fi akkasumas hidhaa ammaa kutaalee oromiyaa hunda keessatti warra hadooddii sabaa qaban hunda hidhaa jiran kan akkamitti ilaalta hidhaan kun babal'ate deemee eegetti obbolammallee hidhutti hin tarkaanfatu jettee yaaddamee waan yaada kan keerraa nuu qoodi sababan tarkaanfanneef tokkollee hin qabu nama tuffatan saree jala qabanii jedhama maasii kenna taayyeen faatii nama mootummaa kanaaf hojjetiisa jiru sagalee harkaa olaanaa keessa hojjetiisa jiru nama diqqaa mootii ijoollee isaanii kasaan guyyaa har'aa karaarra qabanii hidhiisa jedhamu miti wanni inni dubbatelleen seera biyyattii hidda godhatee dubbata achii ala waan dhibi waan guddoo waan godhe takkattiin illeen qabu hidhaan namoota ijjechaan namootaa sun sirrii miti nama gana gahe kan ijjeessaa lammaffaarratti ammoo namoota ijjeeffama sun namoota nama ijjeesse sun seeraaf dhiyaatuu qabanii mootummaan naannoo oromiyaatu manneen murtiin qaba mana murtii mootummaa naannoo oromiyaatiin dhiyaatu qabanii yennaa mootummaan naannoo oromiyaa anaa ol jedhee dabarse callaa dabruu qabdii jedhe taayyeen kun
ammoota yetuuti malee akkuma bara dheeraa jedhamaa ture daddi daga haqaan deemtuu muti daddi daga dhugaan deemtuu muti akkuma dur baratte kan nama dhugaa biyya kanaa dubbatu nama tokkochaaf lamaani nama jaba'a jilba isaa dhawanii mogolee isaa buusanii akka inni mataa gadi qabatu gochisiisa jira wani taanyi dhuphatti ta'elleeni isii kanaa jechadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa sila gaafa poolisiin isaa jalaa hidhamtu gaafa namni jajjabaa akkanaa kun jalaa hidhamu dubbatiisaa malee jennaa kan dubbanne ta'ete kaayyoon isaanii uummata cal'isiisuu danda'uu dhaba. Nullee OPDO akka OPDOtitti firiisasiin Oromoon firte kana dhaggani cal'isiisaaf yaalii isaan godhiisaa jiran haga ta'e tokko milkaa'isa jirtiifi jecha. Akkuma ati beektu obbo OPDO nuti hin filanne uummata Oromoo hin filanne ammoo isiin zaban as bulo'oo kana Oromoo filattee Oromoo waliin dhaabattee jirti. Welcome so akka malee bareeda eegi Oromoo waliin dhaabatte ammallee teenaa wanni Oromoon barbaadu akka durii kaan akshaaxiree wal sobiisa yabaabulu durii isa hin barbaadu haqaaf haqa callaan gara baatiif deema qabsoon akka durii namoota muraasa callaan beekan dhokattee gollaa keessatti deemtu takkatti illeen hin jirtu OPDO'n har'a taayeef hin dubbatin OPDO'n guyyaa har'aa poolisii fi ol aantotaaf hin dubbatin boruuf ittaa abdulammaa fuudhanii qabanillee adoo guyyaa adii akka tanaan duraa kaa akka barbaada ijjeessan kaa adoo ijjeessanillee hin dubbattii jedhanii eegisi hin danda'amu wanni isin gizii gaaddu piraayim ministarii ta'ii isaaf gaaddu kun ammoo waan nama baasaasii mo'ati ififtuu gaafa sana aangoo guddoo gubbaa akka jirtu waan har'i dubbatiisa hin danda'in gaafasillee dubbatiisa hin danda'in. Horii fuulli deemanii dubbii argitee dhugaa dubbattee jaalbadhaasaa har'a eegitee eegi dhaqqabanii waan amma jirtu san argitee isaan dhaabsisuu hin danda'in namni keenya gurguddaan argitee bisaan argitee mataa tuqee miila tuquun isaa hin ooltuu jedhan warri OPDO'n itti gaafatamtoota poolisii argitee tiim lammaan ijaaranitti hidhamaa jiran. Warri itti gaafatamtoota OPDO argitee uummataaf quudhan argitee kan warri tiim lammaa jedhan kanattu argitee waan isaan ijaaran jalaa diigaa jiran komaand poostiin kun humnaan labsamuun isaa waan argitee lammaafan diigde san deebistee dhuunfataa jirti. Fakkeenya warroottan argitee lafa kanaan dura karaa seeraan alaan saamaa turan san lammaafan argitee bulchiinsi OPDO haaraan deebisee gara uummataatti deebisaa ture warri komaand poostii kunin deebisee waan san cuf fudhachuuf carraaqqi taasisaa ture. Namticha nama magaalaa Bulee Horaa irraati bakka bu'ee paarlaamaa keessa jiru abarra bunoo waan inni irraa dubbataa ture komaand poostiin kun argitee taayitaa daangaa hin qabne argitee kenne kun wanni inni agarsiisu saamichaaf akka waan ka'ee tokkotti ibsaa ture gootummaan dhugaa namni sun nama gootate argitee uummanni Oromoo hedduu argitee nama kana argitee galatoonfatudha qaba borillee argitee egereefillee uummata Oromoo namni argitee malkaan taakkuu danda'u yeroo rakkoo nama argitee dhugaa saba kanaa dubbate mee waan kanaan wal qabsiisiti haala amma jijjiiru kan akkamitti ilaalta. Komaand poostiin akkuma isin dhaabatteen wanni isin godhiisa jalqabdeef kan inni illee irra dubbataa ture tokkoffaa lafa kanaan dura yeroo lammaanii bulchiinsa gaarii diriirsuu jalqabe keessatti lafa aadi malee uummatarraa ilmaa fi intalarraa fudhatamte biyyaaf deebisuu misoomaaf deebisuu ture isaan ammoo lafuma tana deebisanii bakka durii kaanti deebisiisa jalqabanii jecha ila komaand poostii wanni isin dhaabattuu fi nagaa naannoo eegisennaa ta'ete nagaa biyyattii eegisennaa ta'ete nagaa nami booressu nama aduma akkasillee ta'ete kan jecha jedhu naa fudhadhu nagaa nami booressu nama malee. Lafa namarraa fuudhiisi maantu waltabidha latti hin dubbatu latti hin deemtu latti maan nama gootee jirti ajandaa dhibii ajandaa dhoksaa akka isaa ifi dugda duubaa qaban agarsiisa jirti jecha haqa isiin dhaabatteef dhugaa isiin dhaabatteef akkuma aktiivistoota Oromoo irra deddeebi'anii jedhan akkuma beekoo hayyoolee Oromoo irra deddeebi'anii hin jedhan kaanii duruyyuu balaan hin jirtu hogaa furantaan tokkochillee hin jiru Oromoo deebisanii ikonoomikaalii jilbisiisu mooraalii jilbisiisuu fi deemsa isaan deeman agarsiifte obbo. Hedduu galatoomii jaalbadhaasaa egaa mee qabxiiwwan kan eegee hammani ilaalle tibba kan waan ajaa'ibaa dhaga'aa jirra namtichaan Geetaachoo Reddaa'edhaan kan kanaan dura argitee uummanni Oromoof uummanni Amaaraa waliif abiddaaf cidiidha akkamitti tokko ta'u jechuudhaan yeroo inni argitee koominikeeshinii Itoophiyaa biyyattii Itoophiyaa ture sanitti dubbataa ture akkasumas agaanintiif sheeyixana jechuudhaan namni uummata keenya abaaraa ture namtichaan TPLF keessa jiru ilmi argitee Tigrootaa kun argitee tibba kan gara Jarman bu'uudhaan warroota argitee isaanii walitti qabatuudhaan Tigroonni caalamuu hin barbaadan gadaantummaan Tigrootaadhaaf fafa jechaa. Dhaadataa ture ammoo dhaadachuun isallee nama najaa'ibu waan kanaan durallee taasisaa turan amma warroottan argitee inni walitti qabe sun ka harka isaa dhaadanii isaan ho'isan namtichaan kun biyya alaa kanatti ba'ee wanni kun argitee gara OMN'tiin sagaleen guutuu ba'ee jira tuffiin isaan hawaasa keenna qaban uummata keenna qaban
ammalle yeroon biyya yeroo biyyattiin gaaga'ama hama keessa jirtu kanatti uummanni akka isaan tufee jibbe osoo isaan agarsiisu haala kanaan ammallee haasawa akkana haasawuu kana mibiif akkamiidhaan hubatta jaal badhaasa? Geetaachoo Raddaa Frankfurt Jerman dhufiis isaa kaayoon isaa guddittiin hamillee dagaa utubiisa. Hamillee jechuun waa akka malee guddaati. Akkuma Oromoon amma biyya Itoophiyaa keessatti hamilee ol aanaa qabu mooraalii jadduun gara duraa deemisaa jiru daddi ammoo hamilee isaanii kufiisaa jiran. Kana jechuun hamileef addee guddoo kenniisaa mal. Maan jedha iyyata shanuuf kunoo bammil simmeet jedha. Iyyata shanuuf kunoo bammil simmeet Tigraawiyaan la Oromoo la Amaaraa andiihum demo la Somaalii maakumbas jallabbaachoo moo'atamiisa jiraa jedhe injifatamiisa jiraa jedhe nami Tigree Oromoo fi Somaalii yookaan Amaaraa fi jigee jilbiifatiisaa hin malle gadi jedhiisaa hin malle waan hundaa'u jedhe ka hulluun balaa jedhe Tigree yama balaxi yookiin demo mabalaxina ayifallagin jedhe hundaa olli nuutennaa duudii moo'amiisa hin barbaannu jedha Hamza. Kana jechuun maal jechaa? Ka hamileen saba tokko sabni akka sabaatetti moraaliin isaa ol aantummaa moraalii ka inni qabu maal eessa akkasiin nama geessisa dandeetu moraaliin karra hagam geessu akkasiin teetu wanni kun nu dhagarsiisu. Dagata waliyyuu hin galanu diyaaspooraa nama biyya keessaa bahee addeessa jiraatisa jiru dhufee isaan sobatiis inni sobatu moraaliin teessan immoo cabine naaf jabaadha nu jajjabeessa jechuun isaa dhuguma moraaliin isaanii karaa qajeelattee cabdee jirti jecha. Gadi jedhiisa jiranii jecha jilbiifatiisa jiranii jecha hamileen uummata Oromoo hamilee isaaniiti ol akkasiin teetti dhagarsiisa. Qabxiileen tokko tokko ammoo ennaa keessa seennee ilaallu waan tokko tokko mootummaa naannoo Oromiyaa irratti xiyyeeffatee maqaa balleessii tokko tokko godhee jira. Akka waan mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti namni Tigree ajjeefamiisa jiru akka waan jiraatisa hin dandeenye akka waan yennaan hojii hojjetu. Nama Tigree'tii fi Oromoon namni kun diina kennaa jettee hujummoo guyyaa hojjechiisan daldala barii kanaayyuu birrii nama Oromooti kan falanu gaditti akka kanfaliisa jiranutti kana jechuun Tigree Oromoo irratti kakkaasisa jiraa jecha irra duulsisiisa jira. Makniyaatuun gatii namni biyya alaa qabu ijoollee Oromootiin dhaggee jirra. Ijoolleen Oromoo namni diida kana jiraatu birrii callaa horatiisaa fi yookaan jireenya dansaa fi jiraatisaa fi hin jedhu diqqaaf guddaan martisaatu waa ifidha. Dandeettii qabsoo uummata Oromootiif buusisa jira waan ta'eefuyyuu ba'an tsaaruu dammo isaan waan kana godhiisatti hin jirfa isaan hin jedhiisa jira. Akka ijoolleen Oromoo jabaattee biyya ofiitiif falmatiisa jirtu saba ofiitiif falmatiisa jirtu isin falmatiisatti hin jirtanuu jedhee uummata Tigree uummata Oromoo gubbaa akka kaasisa jira. Kana immoo inni akka fakkeenyaatiif fudhatu waa inni jedhee dubbatu keessa TPLF jedha. TPLF minim bitfokkatu. የፈለጎን ሰራዊት በተሰማራ ከአገሩ በየቦታው የተበታተኑትን ትግራዊ መታደግ አትችል አዱ ሀገፍቴን ለጣደ ታለውለ ኦሎላለ ኦለ ትግሬ ቢየ ሰፈፈጫቴ ጅርቱ ሀምብሪሰ ሂንደንዴኑ ደንደማቺሲሰ ሂንደንዴኑ ወጀ ወራነፍቴ ተጩፋ የዶማንጎነ አዶቦባኘ ጀጨ ኩወንዲ ሲንደገርሲቱ ወራን አኩመተናን ዱር ኦርጎን በረፈጫ ኢረዴምቴ ጀራቱርቴ ወራን ቢየተና harka TPLF jiraa jechaa obboleessa kiyya quba kan qubanaa qabaa irra sii deebi'a jechuudha. TPLF minim bitukir yafallagoon saraawit bittaa samaarraa jira. Adoo dhaadataallee oolle, adoo ijineellee ollaa oolle, adoo waraan yookaan raayyaa isa biyyaa kakkeen bobbaasaa oolle. Eentu bobbaasa? TPLF bobbaasaa jechaa. Dhagartee mooti waraana nuti bobbaasuu danda'a. Waraanni kun kami kagaafi ngiddaa mooyyalee irratti bobbaasanii biyyaan fixansanii jecha. Ka gaafa ngiddaa bobbaasanii Harargeen fixansan jecha. Ka bobbaasanii Wallagga ijoollee Wallaggaatiin fixan jecha. Ka bobbaasanii Arsiif Amboon fixan jecha. Ka bobbaasanii Booranaaf Gujiillee ammaantan ijjeessa jiran kana jecha Obbo Hamza. Hedduu galatoomi. Wanni isaan dubbatan yeroo ammaa kanatti argitee akkuma atamni bal'innaan ibsite kan argitee abbaa barbaadan taayitaarraa dhahanii ka hidhamuu qabu hidhanii ka qulqulleessuu qaban argitee qulqulleessanii ka ajjeessuu qaban illee ajjeessanii deebisni olaantummaa Tigroota kan argitee eegsisuudha qabna olaantummaan Tigroota argitee eegiin jiraatiin dhimma du'aaf jireenyaati jechuudhaan kanaan dura eenyudha abbaa Isaayyeellee waan kana dubbatee jira. Wanni isaan hunduu wal fakkaata olaantummaan isaanii kun eegiin jirre dhihaate gumummaan kun guutumaa guututti yoo diigamee fidhannaa jedhanii dubbataa turan. Egaa biyyatti san keessatti amma haala amma jiramu kanaadhaan warri kun itti gaafatamummaa gurguddaa biyyatti san keessatti jiru kan fuulduratti mul'atu argitee muummicha ministeerummaa kan Oromoof kennanii dhimma waraanaaf akkasumas deeninnatti nageenya biyyatti argitee eegi qabatan ammallee jijjiiramni jiraatu jira.
egargite taitan gurguddan hunduar kasani kesa girate momiche ministera faken hajennu se doctor abiyu egigudan biyetti san kesa jijiramni argamuni danda okay gama kani dan modabni faken atam kesa turtele kaka congress radistoro moyo ramakan hayonni sani irrecalan ba anijiran gameyin dabonni siyasalle kabiralle biyota ala kesu manni oromo niqaba qabson amma cimte fininte fit e bahajerti qabso fit abahajertu kan golabbi ittitasisu dafi worrotan akka geetacho radda olol lisan agar sisajiran kun worri kun amman boda abdi kutatani akka humnan carrani san qaban humnan mo atani demu male argitani worra opidio kan wajji dan arkasi targite wala saa demu kun akbu an qamne jerrilen argajerti miati akka ilalchakan ketitti ummati oromo amman boda carrani ni qabu malida kallatti kamidan dabunni siyasa biye kesa biye ala jiran yolit hidatan akka yaada kan keetit me gulanta amma keesa jiru kan keesa fullane bawudaf wanni ummata oromo fi akkasbasse akka wali galatin worrotan qabso ummata oromo kana keesa shora tabatan hedduda dam siyat qabdu hamza ummata oromo wanni godi isa malu tokkuma ifi jabe fate garadwa de mu challa qabso tan qabane su dabi sa qof wanni godi isa male jechar namichi geta cho radda je san keesa met nu kama dubara je tekan tokko hafu dannu netlan mamtat aw maglet maksu mabar arisi sujira 100% jira qortan menesat allebin hinnim lemadrek tezegajtenal percent ibet ko hidanne olkane jira wan kan mummesu fujira olchi saf ambo qoppe fanne yokan gume fanne jira jecha tawu jechu manje kararra maksu jecha manje cha ka aka amataye godi sajiranu kana jecha ariun ammo boruf iftanille it futi jecha yom yenna ummat qabana duru yamalati san qabani sani aka parti itti nama tokko hala jiru tokko lalatni ayana lalatu wante itti isani nama isar rakisele dubar su ta jedani timi tana kesta karamalu chufa ni chufi sani tu yhatu ma wante te fuyu faili hanna itti banammo wa inni gode kesta mistake dongor inni hojjata kesta takkatti maqaati awni tokko ci sani kala qabu firani jecha kan maabu wonni kun opidio sarka ana ajirtu opidio sarka godina ajirtu opidio sarka omi ajirtu katim lamma wolin iriri sadidatte ammalle yadi isi bitta kali e kahani maddati sajirtu tabitta kali e ta halchi sajirtu yedna tete karor hewwa ijollen tigre isani qabdu ayisa netlo memtatno maglelno mabarerno kana kasibbe kani tokkuma igini jabe fatisa malani irrede ededdebe ejde imma kana wayo pidio gubbat opidion filanno ummata oromo otimoti kim filanne ammo teetuti male isin egi ummata filatte wolin tabatte gara ummata oromo otif qabdu dagar sisi safi yenna wol qabatte yenna ummata qabatte challa gara duwa deemi sadan deetti je sababade je inni dibina bo jijjirame dufa ka amanta najette kana fi agas maramu sababisa nootin opidio alga angisa fi mit kakapso of ne oromo sane fi kapso ijolle na kamterra kuma sane fi duman ijolle na oromo sane indun hada fi matani je toli ratin duman kanuti barbanu jijjira mu kunde e fi barbaachi sabiyitan biyata adam bulchinsa isi i gutuma gututi kararra goreja rogarra goreja anga fa bari miline mi ga fa baraku abballama akana je hirriba ka e hala sene Ethiopia ta bekisa yali ngode chufaju yo ankana jeru namo biya kana bulcheyu maqasatu ju abba satu ju himbe gozatu ju himbe haile selasen go sima yenna atyetu kunsa hasaw kunsa hasaw eshi dargi mangistu enu tella atyetu kunsa hasaw kunsa hasaw senan ethiopia sena dale sa sena darati gafa midine mi riba kay akande tanandura sena anqab taqamnu de sena darati barakuma lama kanar rajal qabati 2000 kanar rajal qaba senan ken habarrau senan biye tana jiratu inna akasan sera qarame sa gubatti biye jarante jirtu wante te fuuju kabarbaachu so jijjira mu hunde eti barbaachu opidio len adoma shuman timo hiddach abdirbi wal gubban shumama olte haga wol ku hiddam buqatu asitti haga haddansu addesani gorto asitti fuji hojjeti sakin dande sistemin ammantan jirtu enu oli isan dursle sit wantete fuju isanunti mata isane tuju dannafi qosa de resire fatise na barbadan yokan ammo uguma gara ummata kana jinna qabatan tete aka sirni kun hundan jijjiramu fi qabsawu qaban jecca fe dobole sakin heddu galatomi jalbada saiga turti bare du jintasif ne jeda
Ajib gudda qabaye role nargite sila ballifanne akagaritti fuldura fakagaritti wal hasofna yeron qabru gabab dura hori buli debani saganta kenna kanaratti ega aguya danu argamte ibsabareddu tananu kennu kan kete feddu sigala tonfanna marrega jalbada sa yero bira debine wal argina hori buli debani dumaratti jalbada san hoji gazete sumatti hindebiu hindebia sababu sa wonna debiu fa dum fa ye tere ke satu biye faranji kan wonu hojjetan dan gan qabdu karam biri nargatiisa dandeya tokko lama yera yero chomsa keessa jirra bara dhalota sin dubo gashan tama ibban dubo ufu yero su yero akkam turte dhalon sun dhalo akkam ture jedhe mudrin kisiba ku jiru keessa waan jirru fuju qaama seena kanate isaan qaama chomsa kanate isa jetta dirqama gaise summa fiye debi isaan malle kara debi jiru wa gabbe kanali sajira hindeda ummata jedi se garande so kolle ni jiru hamza hori buli debani haye jalwada sa wulquba qabanna heddu galatomi nufjiraddo naga kesu nufturi haye nagatti ayi hamza naga ancha rediyon dandiya ka wabi sababia urinuf deresi menuf dagaisi allah ya rabbi khia